cookoo yoon hin boo'u jedhee doon tala keetii doobboleettii koo yoon hin boo'u jedhee dua ilma keetii doobboleessa koo hallaallicha gurbaa yoon hin boo'u jedhee doobboleettii kee doo daadaa koo ulfajjee torbaa nan beeka yaayyee dhiisi ta'uusaa nan beeka dubbiin akka cookkoo yoon hin boo'u jedhee doo jaarsa abbaa kee doo akaakayyuu koo yoon hin boo'u jedhee doo da'ee keetii doo ishee anaaf akkoo yoom roobee yoom caamee maal ija koo cuunfa yoom hoodee yoom xumuree maal gammadee kolfa yookaan jala bultii roorrooti yookaan geggeessoo gidiraa yookaanis gabrummaa yookaan dhufa dhiphuwaaraa yookaan dhalachuufi yookaan gatachuuf jira yookaan nuyi qaqqabatu ammas dhufee tara yookaan immijaa yookaan infashalaa yookaan maniigaa yookaanis karaa bulaa lammii gosa du'eef lakki anoon boo'u jedhanaan awwaala atis usatumi maankee guyyaa tokko dhufa gidiraan kun darbee dukkanis inifa gaafa tokko taane boolli ammumatee ofii isaan cufa gaafa walii galee aanqoon nuti murtus lafa ta'e quba kunoo bara sanaaf usadhumi maankee baras gadda teenya yoo fedhen kofalla fedhe arqinee boonya usadhumi maankee na dhagayya deessu eenyu akkasii gadduufi kan harqitee boossu yoo ilmaan hamajaatii addaan babaytti rasaasan jiroofu dhiiga lammii keenyaa dhukaasaan lolaasu kan saanii kaayyoonoo naani akka dhiifnu isa kaaniif dhiisnee deebinee akka ciisnu nuyi kan balleessee inni akka gaabbinu akka mala keenyaa wal bahaatessinee akka wal gajaanu akka mala keenyaa wal feefferecaane akka wal tamsaafnu akka mala keenyaa teellaas isaa bagaa jennee akka jilbeenfannu imimmaan lolaasnee gaddaan mataa buusnee diinan gammachiisnu lakki nu ilmaan Oromoo har'a akkas hin goonu matumaa hin goonu gonkumaa hudduu keetti mukaa yeroo isaa kumaamma usadhumi maankee na dhagayya deessu dawoo dukkanaatti hadhaba keessatti ilmaan keenya jeessu golatti galanii wuuskee abbuuqqachaa shaampaanii banachaa gammachuu kaakkisu diinqaas baanii ofirratti deeffachaa dhugaa milisuudhaaf soba qabandisu ilmaan haadha raayee gaanii elmu moggaasu hin boo'in haadha dhiiraa deessuu koo yagiifti isaaniif yoo ta'e boo'ichiif gaddi kee burqaa gammachuuti eenyu akkasii gadduufi albaadhes hin gadda hin gaddu haadheessan beektu hangaraan jiraatu kan ilkaan iyyaatu kanaafuu yadee kanan si kadhadhu goofaree filadhu addaannoo dhoobbadhu wayyaa miidhagfadhu ijjitee kolfadhu geggeessaa warra du'ee haddooyyee waammadhu sirba kottaa jedhi faagaa kee fudhadhu qalbii guduunfadhu ijjiitii dhoobbadhu eeyyee addaannoo dhoobbadhu mormor qabadhu dhibii jiru luki kooriiti biddiiqi cira baacideesi kokkolfaa gammadaa afeerii nyaachisu warra baangoo hunda kaanii baala guulloo saglan dhala budaa waa malee dhaqaanii warri qoonqoo abiddaa eeyyee albee morona qoccocaa dhiyeessi albee fi morona
Kurangnya ni refa lima kali hanggang ni cakura. Kurangnya ni refa boleh tiket ulpat cakura. Kurangnya ni yo bela sampai sekrep pun cakura. Ngarambon, ngarang kokalu. Sangkol fandu ni nuskol fanawal. Isang boan nus boan awal. Kanap, nuisa kasani korang komat ini. Refa jole kenya korang kenya sina. Dini nungga mergina garabunga. Soda beradera orang murkani. Rasa tak kultura kekalkai jani. Alba esa boye ijati tu fani. Warga lumputin kapsom malah kata mutagal sisani. Oh ganto tak kenya tak jaji basani. Bilisuman duga berasa kena. Bilisuman duga kadang inargamu. Iga yenar bukan ini miau akadam jamu. Kapso yenar bukan ini kadamu. Jadi miti mani. Aduh nyamu dapu pakainya tani. La mede ko desu ko majalle. No idina kam nu sabu kenya male. No idina kam nu yoho ku ba male. Nui dina income naga Kenya male. Nui dina income yo arjumma male. Kana albare sibele jole Kenya nujele teko ola kade. Safu kumun sina. Isani satkesu. Hokuba ulkas na isan gadi busu. Arjumma vayis na isan inajesu. Walimbulla. Toko dana jenne jalan umma jifange darande. Fina hitande sa fina hamaranne gorale sa safa gore tiranne marata sa sambe ko tinaganne kana para dira ibere na rota yo be jakkaifu utuban jun kursa bukaya ka kufu sabun hadi dimu pedo hakau nagam bola hadi dimu bola hakau Arjumanis hadu dua hakau. Tuno erosana sabuga bifanna. Hokuba abul fanna. Sabaunda wajin araran jiranna. Lammi kenya dumef baras gaddatenya. Yo feden ko falla feder kine boni. Kana imbonyu inkofal.